dhiifama. Kanaaf inni tawalloo kiyyaa fi sii komandoo jidduutti teessunuu garaa kiyya nama teessee mataa kiyya na dhukkubse. Ijoolleen tun biddeena barbaada biyyaati. Masaakina. Haadha abbaan amma dheengaddaa ayyoon teenya taksii komandoo ilmoo kiyyeetti harkitee miti jiruu biyya irraa yaase madaan isaan biyya irraa yaabtu tunnaaf galti isii tana gad dhukkubsannaa. Arra waan tokko olii godhuu hin dandeenyu. Guyyaan tokko garuu ni dhufa. Rabbi ni fida isa. Guyyaan biyya teenya gubbatti walitti rabbi nu qabu. Akkana taanee numa nafnee siin jee. Shakkiin qabaatu. Shamarran keessanii sofitti qaba. Dhiiraa sofitti qaba. Wal jabeeffadhuuti waliin deema. Addunyaan tun waa hunda qabdi. Shamarran makiina meeqa qabdi? Dhiirri makiinaa meeqa qaba? Isin ilmaan Oromoo malee. Ka qabeenya qabu ka keessanitti hin jiru lafa teessan keessaa warqitu buruqa. Bunatu buruqa. Bishaan isin keessaa buruqa. Beekaan isin keessaa buruqa. Hunda kee. Wallaggicha kiyya keessaa warqitu buruqa. Wallaggicha kiyya garuu miila lafa deema. Gujii kiyya keessaa warqitu buruqa. Gujiin kiyya kophee miilatti uffatu hin qabu. Jimma kiyya keessaa bunatu buruqa. Waan haguuggatee rafuu hin qabu. Biyya sarara godhanis. Si komandoo qamadii fi garbuu keessaa biqila. Amrii meeqatu jira? Dirree hunda irratti naaf faca'ee deemee kadhata. Biyyaa baqata. Argichi quufan meeqa qabu. Kan meeqa isa biratti beela ba'u. Arra dirree irratti faca'ee deemee kadhata. Tuulamni kiyya salaalee kiyya. Biyya akkas fakkaattu keessa. Qoloo jee deemee gurgura. Zabanyaan faabirikaa biyya sanii hundi isaa. Wallaalummaan waan nun godhin hin qabdu. Nuutoof godhe. Arras isa abbootii keenya jidduutti uuman san bakka abbootii keessanii isin waan dhaaltanii jirtaniif abbootii keessan jidduu xabaasaa akkanaa kaayanii arra hangaa irratti xabaasaa san nu obboleeyyan keessan dhiira meeqa ka amantiidhaan facaasanii kaayan ebalutu amantiidhaan qabsoo Oromoo facaasayan. Okutaka ebalutu kutaadhaan ebaluu qabsaa ebaluu hojjeesse jedhan. Bara meeqa facaasanii kanaaf mataan nu dhukkubee